Isiinoo. Beeruu jirti. Maali ustaazaa nikaa godhattan miti isii? Maal jettan? Warra nikaa keessanii miti mucaan? Laa durumaan achi jirti isheen ani anuma barsiisee achuma asumatti nikaa godhe. Nikaa hidhattanii jaartii keessanii miti jaartii halaala keessan nikaa hidhattanii jirtu miti? Eewwa eewwa. Maaliifii walirraa fagaattanii teessu ree ustaaza kiyya? Maaltu booniyyee achi kaa'ee isin teessan maa walitti siquu hin danda'amu jechuu kooti dhiifama yoon dogoggora isin gaafataa jiraadhe irra darbinaan jedhaa. Natti dhagahame. Maaliif walirraa fagaattanii teessu? Maaliif biyya galtee? Maaliif waliin hin jiraattan ustaaz? Abshiraa gaa haaluma jiruutu inshaallah hundaafuu kana hin beektan jeetan yaada akka nama tokkotti abshiraa ammoo garuu Waan tokko tokko information wayii namni isinatti himee jira. Ammatu gaaffii isin hin taane hin deebisinaa. Otoo akka carraa ta'ee haala isinii mijeessine nu ilmaan Oromoo ilmaan Islaamaa utuun haala isinii mijeessee jedhe utuun haala isinii mijeessa rabbumatu haala mijeessaa afwan utuun ka'ee haala mijeessee akka isin gargaaramtanii fakkeenyaaf jechuudha. Akka isiin biyya namaa gadhiiftee gara keessa itti dhuftu utuu goone hin ta'aa nu eeyyamtanii gaaffiidha kun. Allahu akbar tana akka gaariitti ani isin irraa barbaada abshiraa isiniif hin hayyamu. Kalas. Maaliif jennaan anis abdiin kiyya Nu ustaaza kaddamu nama diin rabbii qomaa qabu gargaaru kaddamu eeyyama namaan gaafannu nu eeyyamuma isinirraa gaafanna edaanuu yoo haala mijeessinee jenne isin haadha manaa keessan galfattanii taa'uudha qophiidha kanuma nu eeyyamtu miti moo waan hin taane keessa galle biyyuma namaa teessee hojjettee jechuu sii feetan moo isinii tuu galchine isinii ta'aadha gaaffiin keenya isinii galeera miti otoo isinii galchine isinii ta'aa hin galchina isinii galchinuu. Qophiidha qophiidha. Salaamu alaikum. Obboleewwan kiyya haa galchinuufi komentii naa barreessaa mee. Galchinuufi natti hima wallaahi wabillaahi nama wal fuudhee halaalaa keessattuu immoo nama diinii rabbi ijoollee islaamaa rabbii sodaadhaa siirees sila saasaa kun dhageessanu naan hin bultanu ajandaa barbaaddu galatooma garuu haa galchinuu namni diin rabbiitiif kabaja qabu dhageessanii nama qoma isaa keessaa diin rabbii dhageessanii diin rabbii qomaa qabu abbaa koo irraa kaasee kabajan qaba. Hagalchinu yoo isin jettani bor feesbuukii tiktookii irratti walumatti laayivii seenneeti akkaawuntii ustaaz Mahammad Bayaan gaafannee haadha manaa isaanii yoo galchine rakkoo maalii qaba maaltu nurraa hafa? Hin galchina, hin galchina, hin galchina. Mube, mube. Bakka isaanis amma dubbataniiru. Laalaan dubbachiisu kana booddee Ustaaz Mahammad Bayaan yoo Maqbuul jedhaniiru dhageenyeerra. Waan dadhabne hin qabnu inshaallah quwwaa rabbiitiin agaltu agaltu. Allahu Akbar. Sheer godhaa meemee. Hin galchina. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum Mubarak. assalaam. Ustaaz Abaazaarii kiyya dhufan. Hin galchina. Sheer godhaa. Irratti dubbanne galchina. Sagaleen kiyya dhaga'ama. Yaa lubbuun Mubarak jiru makiinni rabbii Akkaa dubbadhume. jaaramaa dhaqee kanaatti hin dhaabatu waadaa haaraadha kun. Anaa lubbuun jiru namni qooma isaa Salaamu keessaa alaikum warahmatullahi ajandaa ta'e wabarakatuh. naannoo Takkaa rakkinaaf. Takkaa dubbadhume mubee na dubbisi. Salaamu Mubee na alaikum dubbisi na dubbadhu. warahmatullahi Yaada wabarakatuh. dhiyeesseera ummatatu murteessa. Sheer godhaa ijoollee isin immoo. Hin qoosnu. Na dubbisi mee Mubarak Salaamu dubbadhume. alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum Dubbadhume. assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee dubbadhu Abdusalaam. Nuti Maashaa Allah. Yaadni Mubaarak ati kaaste yaada gaarii yaada dhibbaan dhibbatti illee fudhatama qabu. Maaliif jennaan obboleessa muslimaa tokko bira dhaabatanii quuqaa isaa rakkina isaa buqqisuuni akka amantii islaamaatitti illee bakka guddaadha. Namni gargaarsa obboleessa isaa keessa dhaabbatee isiniin jedhe Rabbiin isa gargaara waan ta'eef. Ammoo akka dhaamsa tokkootitti obboleewwan keenya shabaabban akkasuma shamarran warroota sooshaal miidiyaa kana fayyadamaniif wanni dubbachuu barbaadu Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam akki jedhan laa yadkhulul jannata annammaam namni nama walitti diru akkasuma namni nama addaan kutu jidduu namaa seenee jannata hin seenuu jedhan. Har'aan tana hedduun namaa warri bultii namaa keessa seenanii bultii namaa adda diiguuf deeman. Akka aadaa tittillee yoo laalle, abbaan manaatiif haati manaa wal dhabuun jira yoo jenne, eeyyee, wal dhabuun ni jira, wal loluun ni jira, wali araaramuun ni jira. Garuu haati manaatiif abbaan manaa wal lolti, walitti araaramti. Namni tokko ammoo jidduu seenee walitti araarsutuuyyuu irra gaariidha moo jidduu isaanii seenee addaan balleessutuuyyuu irra gaariidha? Hin barbaachisaa wanni akkanaa, obboleewwan? Hin barbaachisu. Walitti tolchuun Rabbi biraallee sawaaba. Islaaha godhuun jidduu namaa. Kanaafuu obboleettii teenya, obboleessa keenyallee Rabbiin bultii isaanii bultii gaarii haa taasisu. Akkuma gaaf dur gammachuu walitti dhufan, gammachuu warra waliin jiraatu Rabbiin haa taasisu. Yaada amma Mubaarak kaase kanarratti ammoo dhibbaan dhibbatti obboleessa keenya ka muslimaa bira dhaabbannee Ustaaz Bayaaniin hamma deebisaa maaliif buuftan? deeggarree, hamma dandeenyuun bira dhaabbannee deeggarree, akka maatii isaatiin wal bira gahanii waliin nagahaan jiraatan, ciqicciqii kanarraa hafanii beek, namni qaamaan wal bira jiraate Eenyu kan ciqicciqiin guddaan itti dhaga'ama. Ustaaz Mahammad Bayaaniin buusaa jiru kun? Aqlii qabdaa, angooliin kee hojjetaa ofii. Hin buusinaa, hin buusinaa. Kenniifi moderator kenniifi, Sheekh Mahammad Bayaan kenniin moderator. Ayyee. Kana waan ta'eef obboleewwan keenyallee warri bultii namaa Azuu si keessa deebisa jirtan ishii. dhaabbadhaa jechuun barbaada. Akkasuma Galatoomaa yaada ustaaza. Mubaarak kana immoo Amma yaada amma fudhatama maal qabu jettu jedha akka yaada ustaaza? kiyyaatti. Dhiifama naa godhaati, ustaaza Baazaarii illee dhufaniiru. Dabaree kennaa fi daqiiqaa tokko dubbatan ustaaza Baazaar dhiifamaa wajjiniini. Namni kan inni ajandaa godhataa jiru, jarri walirraa fagaatanii taa'uutu, an akka Mubaarakitti jarri walirraa fagaatanii taa'uutu ajanduma kana karaa banee, abbaan barbaade suuraa jalaa maxxansee, "Ah, booniyyeen wal lolaniiru, booniyyeen akkas taate, booniyyee" jedhee miidiyaan kun akkas ta'e. Utuu wal biratti galanii mana tokkotti galanii, ustaaz Bayaan illee suuraa maxxansanii akka akkas taate narraa fagaatte maal hin jedhanu, hin gabaabbatu jedheedha mana. Ani ustaaza gorsuu hin danda'u. Ustaazni abbaa kiyya yoo narra xiqqaa yoo ta'e, isa yeroo biraa walitti dubbanna. Mee ustaaz Abaazaar dubbadhaati, walitti finna kalas jara kana. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee, jiruuf jireenya ilma namaa akkuma jibbaan jiru jaalalli jira. Akkuma gaafa wal jaalatanii wal jibban. Wal dhabanii fi addaan hin bayan. Wal lolaniif addaan hin bayan. Wal jaalataniif waliin hin taa'an. Kana waan ta'eef an amma duraan dursee wanni gammachuun na inni jedhu, dubbiin erga dhuftee Mubaarak Musammaa harka buute dhumatte, akkana beekaa. Mucatu mucaa hikmaati, wallahi isa jajuufii miti. Dubbiin dhumattee jirti. Erga Mubaarak Musammaa harka dhufte dubbiin dhumatte. Dhumatte yoo jenne asirrattii miti. Akkaanii miti, akka wal argiti Oromoon kalee. Asirrattii miti baraa. Keessaa wal arga namni. Mucayyoollee nama itti godha. Nama keessaa nama ta'u laalaati. Keessaan nama godhaati, guruppii hidhaa. Fidaa, mucattiillee waan nuun ala jirti. Fidaa. Assalaamu Hafiz alaikum Mubaarak nama itti warahmatullahi godhanii. wabarakatuh. Alaikum Yeroo salaam warahmatullahi. Warra commentiitiif hin deebisaa irra ishiif Hin jettanii deebisina. Dhiisaa sheek. Commentiin laalinaa isin. Laa waa beeka. Sheek ustaaza muyitii qabadhaa. Ilamee ustaaza muyitii qabadhaa, dhiifama wajjin ustaaz Muhammad. Osoo san hin ta'in ta'ishiidhaan rakkoo hin qabu jechuu barbaade. Dhukatiyya dhukatiyya mee dhiisaa. Ila. Jarri nageenya qabu, ustaaz Abaazaar, jarri nageenya horataniiru, nageenya qabu, walitti fiduu qofanu akka jarri wal biratti galan ustaaz. Ani dubbii kana erga Mubaarak Musammaa harka buute, duraan dursee ani wanni nama Islaamaa hundaafuu dhaamu, Mubaarak wanni asirra buleen, namoonni hedduu warri miidiyaa kanarra ture commentii ilaalina. Commentii bara waa hedduu barreessa. Commentiin qara'ina. Warra commentii qara'u galman gahu, aarii fudhatta. Hin ilaalin, gatuu ilaalu an commentii yeroo haasa'utti waan fedhe haa barreessu harki ka isaati. Gaafa guyyaa Rabbi qara'i jedhee naa qara wadha barreesse. Ani as gabaabatti baay'eellee baay'isuun barbaadu, durbiin erga Mubaarak Musammaa harka seente, mucaan kalee du'aayii qaba. Du'aayii guddaa qaba. Dubbiin dhumattee jirti. Warroota amma immoo miidiyaa irraa gabaadha kaa isaanii, maa gabaa yoo nagadatin yoom nagadatan. Isaaniif gabaadha. Gabaa ofii namni haa gabayatu. Mucayyoo immoo keessaan erga wal fiduu hafte keessaan wal argaa jedha. Ani gammachuun kiyya guddaan Mubaarak Musammaa harka seenu, wallah. Isa jajuuf hin jenne, wallahi. Mubaarak ammallee Rabbi hafuura sitti haa godhu. Gaafa dhuftee dubbiin isa bira geette, wallahi dubbiin dhumatte. Kanaayyuu miti, warra dunyaa wal nyaatee namoota hedduu keessaan kagale jira. Kanaa miti. Kun immoo wal komadhee si komadheedha. Kun immoo waan immoo xiqqoodha. Haati warraatiif abbaan warraa sun sunni lamaan walitti bu'a. Dubbiin erga as geette dhumte. Ustaaza, isin komantiin laalina, nama waan keessan maxxansu laalina. Nama hedduu immoo waan isaatu hin wallaalanii hagana immoo beekamtii argattanii waan keessan haasa'uun immoo jiraannaa waan keessan haasa'anii. Mubaarakin fixaa, Mubaarak itti kenna, keessaan nama itti dubbisa. Yoo danda'ame nullee itti nu dubbisa. Yoo immoo wal biraan ga'u ta'e nuunuun ga'ina. Nama lama sadi keessaan Ustaaza kiyya bakka. qaalii, amma ummata keenya kanatti nuu himaatii warri as jiranus yaada deeqaa tokko tokko kennatanu yoo Rabbi Mubaarak. jedhee Mubaarak. dinagdee amma wayyee. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Salaam warahmatullahi. Ila akka Ustaaz Abu Sarri jedhetti waan kana hin dheeressinu, ajandaan godhannu fidaa, intalallee fidaa, waan kana haa fixnuti. Fidaa, intalti eenyuyyuu ol hin jirtu, fidaa intala ishee Keessaan. itti godhaati, bakka intalti jirtutti haa haasofne, waan kana amma goolamne haa deemnuti. Wanni asii achi qabaalleen hin jiru. Ustaazi kennallee, Ustaaz Muhammad Bayyaan illee hin jaalannaan kabajna. Feesbuuka gubbaanuu waliin qoosaa, waliin koomentii godhaa fi akka dhiiraatitti qofxanni jedhee sirees jedhee ta'ee, nama ilmii garaa qabu, nama diinii Rabbi qomarraa qabu, nama Rabbi Quraana kana kenneef kana waan ta'eef, akka dhiiraatitti qofxanni jedhee wanni jechuu qaba malee boohichi hin barbaachisu. Wanni miidiyaa irratti dhufuyyuu hin barbaachisu. Wanni keessan ila iccitiin jaarsaaf jaartii iccitima jaarsaaf jaartiiti zaasteettu dhumate kun kan akkasi beeka. Kanaaf ammoo nan jedhuu barbaada. Fida booniyyeellee fidaa, rakkoon yoo jiraate rakkoo hin furraa, furmaata yoo ta'e immoo furmaata wal agarsiifne, wal dhaqqabsiifne, waan kana jalaa haa galuuti. Baniin Aadam namni kenna yoo ati diqqo karaa banteef si maraachuu de qoyaa fixadhu yaada kiyya. Namni kun, namni kenna miidiyaa kanarratti si maraachuu malee nama diqqoo tasgabbaahee qalbii sitti godhee abboo wanni kun akkana jedhee si gorsu hin jiru. Ilaa, dhugaa Rabbi, yoo agartanii Feesbuuka kana gubbaatti deemtan, ustaaza keenya Sheemaan Babbayyaanii kana namni maraachuuf deema. Inni illee laayina gubbaa hin jiruuti. Isallee laayina gubbaatti deebifne, intalallee fidaatii, rakkoo jaarsaaf jaartii namni beeku abboon umaraa bar dubartii mi'aa isii beeyna. Mi'aa santu akkas godhaa bar maa itti murteessine si nama hin beeyneef malee duriyyeen hundi hin beeyti. Kana waan ta'eef fidaa booniyyeellee kanaati, yoo galchuu qabaanne haa galchinuuti. Kanaan alatti wanni birii wanni haasofnu takka illee hin jirtu. Ustaaz Mubarak Abdulakiim fixee jira. galchaa yoo Salaamu burkaan alaikum. jiraate. Galatoon, waalaikum assalaam. Ustaaz Muhammad Bayaan, maal jettan? Nuu fiduu dandeessaa? Asirratti inshallah ila mee akkuma walumaa ga'etti akkuma sitti mutti dubbii dubbadha. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya, anaa dhufu, baga nagaan dhuftanii. Akka nama tokkootitti anaatiittu amma dura asliin faan waan kana dubbatanii achumaan narraa dagatanii wantaayyee jedhe. Walaakin ammoo har'aanumaatiittu Mubaarak Musammaadha. Itti keessaan itti madde ammoo alhamdulillah ani nama yoo nan galiyyeen galuu dandeessu waan ta'eef hin galti. Walaakin ammoo rakkoo namni sila akkaataatti walitti dhufuudhaatiitu jira waan ta'eef, sababa isin irratti tokko natti ulfaatte jennaanin isatti himadhe malee ishiin galuu hin diddu. Abshiraa, ishii immoo gama kaan rakkoo keessaan fixanne, abshiraadha. Amma immoo akkan isinirraa fedhe, ammoo yoonan idduudhaan walitti fayyine jedhee tole marabbaa jedhee dhiise, yaaboo anaa kanaatiitu qalbiin tiyya tuni ani hedduu narraa fagaatu ishii tanan hin feene. Nin dhiphadha, social media hin beeytan, akka maleedhaan dhiphadha jechuudha. Ishii caalaa anaatiitu rakkate jechuudha. Waa hedduudhaan hin miidhamas, hatta hanga kitaaba dubbisuu yookaan qaraa'isuu xiqqoo miidhamu tokko keessatti hin gahe jechuudha. Sababa isan irrattan akkan ishii tana fiidatuu barbaadu, akka ishiin naa galtu akka isin naa mijjeessitanii hanga nama Abshir qofa miskiina kiyya, inshallah, abshir. Hanga Abshir. ishii Abshir ustaaz. Kanumaa bar wanni ustaazi himatanii mube. Al tokko, Assalaamu alaikum. Baay'een dubbadhu. Waalaikum assalaam. Qoy, waan gaafadhaa tana. Ustaaz, nageenyi dhibbaan dhibbatti buuftan ni jira yoo ta'e jira. Yoo hin jiru ta'e sila waa'ee keessaniif waa'ee isii miidiyaa guuteera. Kunoo Ustaaz Abaazaan inni jiru, Ziizoon ni jira, namni asirra jiru Abdurashiid hundinuu nama guguddaadha. Finnee afootu jechiifnee guyyaa borii Feesbuukii irratti, Tiktookii irratti waan dandeenyu isin bira dhaabannee akkasiin galtu, 30 kana irratti miindaa fudhattee akkasiin galtu goona. Nageenyi lakkee bu'e, lakkee alhamdulillah, nageenyi fayyine galgalaa. Ustaaz Abdulakiim hin galcha. Fiixa fiixannee jiru. Fiixa fiixannee jiru. Yeroo takka carraa naa kennitan bu'e. Ee fixannee. Ee Abdurashiid. Fixanne jedhaa jiru jara keenya. Mubee daqiiqaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Ishi Alex. Ummata kiyya, obboleeyyan tiyya, Rabbiin ka sheekaas ta'ee kaanis ta'ee Rabbiin warra hukmii keenya Rabbiin hadiisaa Qur'aana nu haa godhu, wanni marti beeytanii salphaadha. Nuti akkaataan itti jiraannuu fi akkaataan itti jirru baay'ee rakkisaadha. Awwalan dursa dhimma jaarsaa jaartii keessa, dhimma dhuunfaa nama tokkoo keessa galuun maaliif nu barbaachise? Amma jarri kuni nama lama, Ustaaz Muhammad Bayaan hin jaalatee, isiin hin jaalatamte, rakkoo hin qabu, wal haa jaalatanii. Namni akka mubee kunniin warri khayrii walis suuftan waan gaariidha, waan itti nafin. Warri ammoo dhimma namaa Tamam jalaa ajandaa bu'aa nam tokko. Tamam jalaa bu'aa nam tokko. Hayyee dubbadhu dubbadhu. Warri social media kun, keessattuu warri tiktakaa kun, dubbii hafarsuun hin barbaachisu. Dhimmi jaarsaa jaartii akka dur itti guddannetti illee, akka aadaa fi duudhaa hawaasa Oromootitti illee, gaadaa saalooniin baatu takkaahuu golaa hagicha bahuu hin qabdu. Namni nama hin dhaga'u. Amma immoo wanticha kana dubbiillee baay'isuulleen gaarii miti. Rabbiin isinii baga fixee, baga nageenyi bu'e Ustaaz Muhammad Bayaan. Ani amma wanni jechuu barbaadu, mubee, akka yaadaatitti jedhee yookaan furmaata jedhee, wanni ani xiqqoo akka dhuunfaa kiyyaatitti, kuni dhumma dhuunfaa kiyyaati an qabu. Wanta kana erga nageenyi kun bu'eetiin jara jidduu jiraate, nama muraasaan osoo keessaanuu dubbattanii, waan kana akkaataa isin itti galtu akkaataa jarri itti wal gahan qofa waan ta'eef, osoo waan akkasii irratti gootanii waan jedhu. Amma namni warri as jala jiru, amma girrisaan, namni martuu fidaa isii fidaa maal gootan? Isiin yoo dhufte haqa halaalii Sheek Bayaan malee kan nama biraatii miti, obboleeyyan tiyya. Maal gootan? Maal irraa goona? Ustaaz girrisaa jettee nu arrabsin. Mee qoy ziiroo. Ustaazii, dhiifama naa godhaati, akkas miti, dubbiin akkas hin turre, akkatti jalqabame miti, akkana miti, akkana miti. Haa fixatu, yaada fixachiisaa ka jala deeqaa tokko isaa fixu. Akkas miti ka girrisaa miti, girrisi jenne, girri jennee numni akkas miti. Lakkii, qoy yaa Rabbi. No, no, no. Akkasitti nu fudhatanii Walii dachaa, deemaa hojjettee walii illee dachaa, deemna. wal jala laalina. Gaarii miti. Laamee Wal qoy jala laalina hayyee lafee rakkoo qabu qoy. No, jecha filatuu qabanii yaada isaanii haa fixatanii, garuu jecha dubbatan keessatti waa laallataa, bitaa mirga namni laallatuu qaba. Walumaa galatti, obboleeyyan tiyya, ani wanni isiniin jechuu barbaade, ila akka nama tokkootitti intalli tun yookaan booniyyeeni haqa Sheek Muhammad Bayaan qofa. An laaluun nan barbaachisu, haajnabiidha. Ati laaluun sin barbaachisu, haajnabiidha. Fidaan maaliif barbaachise? Hin barbaachisuuyyu. Takkaahuu Ziizoo, takkaahuu Mubaarak, takkaahuu Rahiimaa, takkaahuu Abaadarri, nama haganaa kana qofa itti gootanii osoo keessaan dubbattanii fixxanii irra, osoo waan dubbannu walit dheeressaa deemuu osoo hin taane, osoo walii gabaabsaa deemnee irra gaariidha. Wanni keenna hundi, wanni Oromoo kun qofti maaf miidiyaa maaf naannessiti? Maaf miidiyamatti deemna yaa ilmaan ayyaa? Miidiyaan maaliif barbaachise? Keessaan fixachuu haa yaallu. Keessaan walitti haa deemnu. Haa dhoyfannu. Iccitii walii haa eegnu isiniin jechuu barbaadeeti. Warri girrisaa isiniin jedhee yookaa kanaaf mufattan, girrisaa an hin jenne, jecha girrisaa kana an hin baafne, warri baase adda jira. Hundaafuu kaan jedheefi illee yoo ta'e, afoo innaa illaa dhiifama naa godha. Tanuma isin Ila jechuu maali jennaan asirratti dubbii kana hin kunna. Ila waa himuu qabna jaran. Namni yoo waa dubbatu hikmaan dubbatuu qaba. Rabbi ija walirraa nu haa tiissu. Maaliifi inna rajula la yatakallamu, ilmi namaa ni dubbata, dubbii wayii hagana geettiin bahu, garuu dubbiin sun nama rifachiifti, nam tokko namatti rifatuu hin qabu. Namni kun gabaadha, kun amma kan irra jirru kun gabaadha. Tokko immoo waanuma amma irra jiru kana laaluuf deema, tokko immoo dhimma kanaaf dhimmame. Anaa masala Mubaarak dhimmamuun an dhimmamuudha jedhee taa'aa jira. Jecha yoo fayyadamnu jecha keessatti eenyumaa maan taane, Mubaarakiin illee maan taane, jecha keessatti ilma banii Aadama eeggadha. Jechi jedhamee tare deebitanii namaan hin jedhina. Maaliif? Jechi babbareeda. Mucayyoo tanallee odoo dhufte jecha babbareedatu isii dhuma. Maaliif? Akhlaaqa bareedaan nama yoo haasofnu. Nama as jala jiru kana immoo aalimatu as jala jira. Ka dhufellee girrisaa jedhamuun qabu. Kanaaf abbaa manaa kabaja abbaa manaatiif illee dhiifama naa godha. Jechi nurraa bahu jecha gaarii ta'uu qaba. Jecha gaariin nama dubbisuu qabna. Jechi gaariin eenyuyyuu hin fidata. Isni lammataa mucayyoo asirratti fiduun dhibbaan dhibbatti hin ta'u. Nama hamma ta'ee muraasa godhanii keessaan hidhanii, Mubaarakin beeka. Namoota hedduu akkasii araarsanii nama 2 3 dubartii takka lama ofitti dabalanii.